Ayyee. Dhaaba. Al tokko jallisaa haa galateeffattu isiin. Oromoo Galma salfii baa galateeffachaa. Sagalee. Oromoo koo, baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Maal ji'a akkan dubbadhu hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf waa takka wanni hin jiru. Maaliif gisee hedduu ati Oromoo bikka hin buutuu naan jaan namoonni hedduun. Namoonni diina kiyyati. Garuu har'a 60,000 meeqaan teessanii na daawwachuu keessaniin akkasitti beeksisa adda addaa, giiftii adda addaa, ammallee osoo giiftiin illee hin gahin alaabaa waa hedduu warra naa ergitan hundi keessanuu, saba koo kabajamaa fi jaalatamaa, galatoomaa. Bilisummaatti isiniin mala, isin gabrummaan isiniin malu. Saba koo jaalatamaa, tokkoomaa, hundi keessanuu wal jaaladhaa, rabbii isin haa tokkoomsu. Kabajamaa, kabajamaa. Biyya keenya diinni isii galbiina keenya. Bilisummaa, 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 ammas bilisummaa. Oromiyaan biyya keenya diinni isii. Maakii Oro jedhamtee egaa hedduun keessan social media gama Feesbuukaa akkasumas immoo TikTokii, kana malees immoo YouTubeii irratti hedduun keessan isii beektanii. Egaa maqaan isii Maakii Oro maqaa jedhamuun haa beekamtu malee maqaan maatii isii isiif baasan Makfiraadha. Makfiraa Huseen, baga nagaan gara sagantaa keenyaatti dhufte. Galatoomi Caaltuu. Naaf yeroo keessaniif galatoomaa. Egaa qaraa durumayyuu beektaa, gaafa social media gubbaas si argu intala bareeddu tana yoomuman dubbisaa jechaan ture. Egaa har'a immoo uffata aadaatiin akkas miidhaddee sagantaa keenya kabajdee nu biratti argamuudhaaf hedduu galatoomsiin jedha. Egaa akkuma jalqaba kaasetti hedduun keenya maqaa Maakii Oroo jedhuun egaa social media gubbatti si beekna. Torban darbe keessa immoo wal dorgommii TikTokii gubbatti godhameen jechuudha. Mo'atteetiin akka Itoophiyaatti nama lakkoofsaan sadarkaa tokkoffaa irra jiru akka taatedha. Egaa marsaalee hawaasaa irratti namoonni hedduun suuraa kan kee olii gadi fuudhanii walii qoodaa turanii, duraan dursee baay'ee baay'ee sitti gammannee jirra. Atis baga gammadde. Galatoomi Caaltuu. Galatoomaa hundi keessan. Egaa mee Makfiraan eessa jiraatte, eessa jirti laata? Ani Kaayiroon jiraadha amma. Biyya baqaa Kaayiroo keessatti argamu, Egypt. Yoom garasitti malte? Bara 2019 dhumarratti hin dhufees. Jiruun baqaa akkam reegaa? Umuriin kan keellee fuuluma kan keerraa ilaalanii beekuun hin danda'ama. Umurii ijoollummaatti egaa ati ammas ijoollummaa san keessa jirta. Ijoollummaadhaan egaa maatii wajjin gara baqaa jiruu baqaa kana jalqabde moo maal fakkaatti jiruun baqaa umurii kanaanis? Jiruun baqaa egaa bareedduudha hin je'amu. Hedduu ulfaata jiruun baqaa. An akka kiyyatti natti ulfaatee jira. Maatii waliin osoo hin ta'in kophaadhaan as jira. Kophaa kiyyaan jiraadha. Yeroo hedduu mana hojiitti hin dabarsa. Hedduu ulfaata jiruu baqaa. Namoonni biyya baqaa keessa jiraatu hedduun ni beekani. Jiruun baqaa bareedduudha hin jedhamtu, ni ulfaata. Akka malee. Ashamaa harka fuune, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ijoollee Oromoo, akkam jirtanii? OMN Miidiyaa Neetwork keessa taa'een isin dubbisu jira. Istiidiyoo keessa jechuudha. OMN sagalee uummata Oromooti. Mee gara TikTokii haa dhufu warri jettan. Egaa keessumaayyuu ana dabalatee namoonni hedduun marsaalee hawaasaa irratti egaa namoonni akkuma mooraa iddoo waraanaatitti illee ilaaluu hin danda'ama yeroo tokko tokko marsaalee hawaasaa kana. Egaa gaafa uummanni Oromoo rakkoo keessa ture, dararaan irra qunnamaa ture sanitti, atis followeroota qabdu sanitti fayyadamuudhaan, carraa qabdu sanitti fayyadamuudhaan egaa sagalee uummataa ta'aa akka turte anis argeetan jira. Yeroo ammaa kana immoo gama TikTokiitiinis dhuftee jirta. Mee marsaalee hawaasaa kanneen akkamitti itti fayyadamtaa? Akkamitti immoo gara hojii kanaatti dhuftee? Akkuma tasaa dhuftee dheeyyaadha waan ta'eef. Duraanii Feesbuukaan fayyadama. Feesbuukarraaniin uummata kiyyaaf sagalee ta'uu ture. Feesbuukni immoo na jalaa gubatee akka malee na hiraarsinaan, osuman duraanuu TikTokii qabuutiin Feesbuukallee banadhee akka malee na hiraarsinaan Feesbuuka dhiisee gama TikTokii irratti, bakka TikTok irratti hin ture. TikTokii irratti uummata kiyyaaf sagaleen hin ta'a, waa hedduun hin godhaa. Uummata waliinis waliin qunnamaa, saba kiyyaa sagalee karaa salphaatiin TikTokii irratti ta'uu waan ta'uu danda'u Facebooka dhiiseetiin gama TikTokii irratti uummata kiyyaaf sagalee ta'utu jira. Ammallee ni ta'a, ifturallee ni ta'a jeetii yaada. Hayyeegaa Maakii, gama biraatiin immoo keessattuu namoota akkana TikTokii, Facebookii, YouTubeii irratti yeroo garaagaraa uummata keessaniif sagalee taatanii jechuudha. Egaa Facebookiin yookaan immoo hedduun isaanii afaan Ingiliffaatiin egaa kan biyyoota alaatti fayyadamanii. Haa ta'u garuu dhaabbanni kunneen namoota afaan Oromoffaa, afaan Amaariffaa dubbachuu danda'an qaxarachuu danda'an. Egaa kana kan si kaasiif maal inni callisaniituma nama jalaa hin gubanii. Egaa kana malees yeroo tokko tokko namoonni gareedhaan walitti gurmaa'uudhaan egaa namoota jilaallee duulaan akka cubsisanis dhagaheetan jira. Gama saniin wanti si mudate jira laata? Namootni tokko tokko ni jiranii, namoota jibbeensa Oromoo qaban ni jiranii. Isaantu TikTokii namarratti gurmaa'ee hojii isaanii godhatanii accountii qaban, accountii reportii namarratti godhan qaban. Namni waa'ee saba isaa, cunqurfama saba isaa yoo dhageessise gizuma takkatti jalaa gubanii, gizuma takka dhabamsiisanii akka namni sun lammada hin deebine godhan. Fakkeenyaaf ana TikTokii irratti yeroo hedduu, yeroo 14, accountii 14tu na jalaa gubate. Waan biraa balleessee osoo hin ta'in, saba kiyya kan miidhame kan hin arkee uummata kiyyaaf sagalee ta'uu qofaaf, rakkoo biraa qabaadhee osoo hin ta'in, uummatuma kiyyaaf sagalee ta'uudhaa fi cunqurfama guddaa TikTokii irratti narra uumanii gizee hedduu na jalaa gubanii, gizee hedduu jechoota miira namaa tuqu naan ja'anii, garuu ni jirra jennaan gaante ammallee. Yaa diimaa, dhaga'ii dhaggeeffadhu. Atis gurraacha koo, dhaga'ii dhageessifadhu. Bakar waaree wajjin ibroo shataadhaati. Dollobaan ajjeesan hamiid ibroodhaati. Kaayyoo isaanii dhaalee dhaloota dhaalchise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Hirayyoo dheera teenyaa allaattii marfachiise. Gootowwanii gamna gameeyyota jaarraan abbuqatoo mirga abbaa qabsaa'otaan laal jaarraan jaarra abbaa gadaa yaa namoo leenca koo way osoo deessee haati marraa lama, harmee marraa lama, way osoo si deessee haati marraa lama, haati yeroo lama. Egaa ammas akkasumas hamileen siin cabinii, jabaadhu, argaa jirra. Egaa yeroo 14 akkas namarraa cufanii deebi'anii dhufanii, akkasumas immoo hordoftoota guddaa argachuun hangam akka nama rakkisu nama miidiyaa keessa jiru waan ta'eef kana hubachuun nan dhibu. Egaa mee nuti egaa namoota bara Imo faa jedhanii, Viberii faa jedhanii, namoota bara isaan keessa turre waan ta'eef egaa hedduu hin beeknu TikTokii kanneen. Social mediaawwan jiran keessaa irra caalatti namoonni kan fayyadaman Facebookiidha. Haa ta'uti garuu yeroo ammaa kana TikTokiin bal'inaan egaa keessumayyuu dargaggoota biratti jaalatama argateeti kan dhufeeti jiru. Mee TikTokiin kun maal fakkaata? Dirreen TikTokii kun social mediaawwan jiran irraa maaltu isaa adda taasisa laata? Okay. TikTokiin fakkeenyaaf waan akka beeksisaa, namoonni hedduun waan beeksisa irratti hojjetanii, waan ani irratti hojjedhu yoon si hime, uummata kiyyaaf yommuu sagalee ta'u daqiiqaa sa'a 6 fi sa'a 2 fi sa'a 3 keessatti namoota 300,000f 400,000n ilaalama viidiyoon suni. Akkas jechuun immoo karaa salphaatiin uummata kiyyaaf sagalee ni ta'a. Karaa salphaatiin uummanni hedduun uummata kiyya gizeen sagalee ta'u ni harkanii, share godhanii waliin gahanii wal dhageessisan waan ta'eef, kanaan miidiyaa biraatiin adda. Yeroo gabaabaa keessatti namoota hedduudhaan dhageettii ni argatta. Waan barbaadde, waan uummata keetii irratti yoo kan xiyyeeffatu ta'e, kanaan adda miidiyaa birarraa. Egaa keessumaayyuu immoo gama biraatiin immoo TikTokiin kun iddoo social mediaawwan biraa gaafa laaltu waan siyaasaa haa ta'u, wantoota serious issue ta'an yeroo kakka'u argita. Garuu TikTokii irratti egaa anis amma gaafa xiqqoo hojiin natti baay'attu, gaafa sammuun xiqqoo na qaqqabattu, anis kokkolfuuf jecha gara TikTokii kana in ilaala. Egaa namoonni hedduun bashannanaaf illee itti fayyadamu. Akkuma ati jette immoo beeksisoota illee achirratti hojjetaa akka jirtan argaati jirra. Beeksisoonni namni tokko fakkeenyaaf beeksisa tokko si hojjechiisu yoo barbaade karaa kamiin Maakii qunnamuu danda'a? Karaa TikTokiitiin na qunnamuu ni danda'anii. TikTokiidhaan na barreessuu ni danda'anii, waan barbaade beeksisa godhuuf ni danda'a. Egaa Maakii, egaa namoonni hedduun akkuma duratti kaasee social media keessumaayyuu immoo TikTokii irratti si beekanii, egaa intala midhaadduu bareedduudha. Akkas immoo baay'inaan social media kanarratti immoo gaafa baatee mul'attu namoonni namarra rakkisanillee hin dhabamanii, jechi kiyya siif gala laata? Namoonni warroonni dhiiraa kun jaalallee nuu ta'ii, jaartii nuu ta'ii, namni akkasii bira hin darbu jedhee waan yaaduu fi gama akkasiitiin challengeiiwwan si qunnaman jiranii? Garuu hin jiran, ni beektaa, uummanni Oromoo kan TikTok irra jiru maaliif maqaa Shuguxii jaanii naa baasan. Amma namoonni hedduun Shuguxii jenna yaama, maqaa kiyya kan Oromoon TikTok irratti naa baasti. Na kabajan, kabajaa keessa waan akkanaa kana naa barreessanii oonni hin jaan ni sodaatan. Na hin jiru wanni akkanaa. Maaf Shuguxii siin jedhan laata? Natti fakkaata. Akkatti natti fakkaatu jechootan haasa'uurraa, gizeen haasa'u, gizeen dubbadhurraa hin beekni sanirraa ta'uu danda'a jedhe. Isaan waan beekaa, wallaahi hin beeku. Shugguxuma naan jennaan hayyee jedhuun fudhadhe, waan Oromoon sii kan ittiin jibbitu. Sagalee keessan hin dhaga'u, isinis koon dhageessanii. Uummanni koo Wallaggaa akkam nagaa keessanii? Waliif iyyaa jechuufin dhufe. Obboleeyyiin keenya Wallaggaa keessatti akkuma gartanitti ganamaa fi galgala dhiigni isaanii dhangala'aa jira, dirooniidhaan ajjeefamaa jiranii. Miidhaan Walloo miidhaa kiyya, miidhaa keeti, miidhaa Oromoota hundaati. Walloo cinaa dhaabbadhaa, uummanni Oromoo bikka jirtanii. Uummanni keenya arrallee lafa abbaa isarraa baqataa jira. Lafa isaatiif qabeenya isaa dhiisee buqqa'aa jira uummanni Oromoo. Magaalaa Agamsaa keessatti uummanni nafxanyaa Faannoon kunoo arrallee nun ciisne, uummata keenya buqqisaa jirti. Nuti garuu ija lama cufannee rafna. Namni diina baay'atu akkamitti ija lamaan rafa? Akka bashootti ija takkaan rafuu qabna yaa Oromoo. Shawaa keessatti akkanatti dirooniidhaan fixaa jiran, dhiiga isaanii akka sagaleen isaanii hin dhaga'amneef waa meeqaa godhamaa jira. Uummanni Oromoo Wallaggaa keessatti gubachaa jira. Uummanni Oromoo ajjeefamaa jiran, qaama sadiin dhahamaa jiran, Liyyuu Haayilii Amaaraa, Faannoo fi Minishaan uummata keenya lafarraa fixaa jirti. Yaa uummata Oromoo, sabni gamtaa qabu mataa gadi hin qabu jaa Oromoon. Waliif iyyaa, waliif iyyaa, iyya dabarsaa. Uummata keenya namoota 3000tu jira. Asirratti waan takkan dubbachuu barbaada. Uummata keenya kan Wallaggaa keessatti dhumu jiruuf akka yaadattan, sagalee akka taataniif, please, please. Sagalee waliif ta'a, waliif iyyaa, waliif dirmadhaa Oromoo. Arra waan Wallaggatti ta'aa jiru kun naannoo hunda ta'a waan ta'eef, arra kaanee dhaloonni qubee maaliif je'amtan? Kaati gabrummaa dida. Hin feenu gabrummaa jaati. Dhugaan jibbitu. Mee waan tiriidantii Oromoo haa dubbannu, mee Raachunoo. Hayyee. Egaa yeroo baay'ee isa wajjin baatanii TikTokii kana gubbatti yeroo garaagaraa waan inni isin arguu fi dhuguma moo akkami wanti dubbatamu? Jechuun amma laal, ni himatta moo ni himattu? Maal otoo ni himadhu baadhee? Haaraa isin godhanii jechuun ni himatta moo ni himattu jechuu fedheeti. Wayi Maakii. Na dhiisaa isin warri commentii. Sirbi, ka'iitii sirbi. Mataan na dhukkubu jira. Ka biraa. Mataan si dhukkuba taanaan immoo hafu si dhukkubu manna. Baay'ee si dhukkube moo maali? Wayi maaki ara adiidha. Maal na adabni garuu adabbii biraa himadhure. Suura koo profile picture kee godhadhu. Mee wallahi jee. Ee, Ayee ana suuraa eenyu godhate gartee piroofaayilii kana dura. Maallaqa ishee waa'ee nama biraa. Na dhibaa? Ani suuraa kan hin godhachuu danda'u namoota ni beekta akkuma beekamutti waa'ee hojjetan. Akka ati profile picture na gootuuf akka ati profile picture na gootuuf du'u. Sanii miti waan biraa jechuun. Hin du'u. Ani hin du'u. Profile picture na hafu malee hin du'u. Tiriidantii Raachuu tiriidantii dhugaa miti. Wanni nuti san gooneef tiiktookii kanarratti yoo agartee jiraatte arrabsoo jira. Namoonni gandaan wal arrabsaa walitti seenanii gandaan amantiin waan akkanaatu jira. Ajandaa san walga'iillee akka tiiktookitti namoota gurguddaa sheekootii finnee walga'iillee teenyee wanni sun dhaabbatuu hin dandeenye. Goota faa goota lubbuun hin jirre goota uummata Oromootiif aarsaa guddaa kafalee nuti har'a gootolii as biratti argaman kuni gootolii kan as biratti argaman hundi isaaniitu kan lubbuun hin jirre isaan nuuf waa hedduu dabarsanii nuti garuu har'a hojii isaanirraa as bira dhaabbannee waan aarsaa isaan nuuf godhan as bira dhaabbanne garuu har'a uummanni tiktookii namootni tokko tokko ba'aa isaan ba'atan dhaqiin gatii isaan Oromoodhaaf kafalan waan hin beekneef gootota garagalchuudhaan jechoota hin taane jechoota gootaanii miti nama lubbuun jirullee hin ja'amneen waan ja'aniif dhaabaa jennaan ni didanii sheekota finnaa ni didanii sababa sanii Raachuu waliin akka bifa kooflaatii fi bifa nama bohaarsuutiin ajandaa san jijjiiruudhaaf uummanni keenya Wallaggaa keessatti wareegama guddaa kafalaa jira. Sababa Oromoo ta'an qofaaf kan badii takka hin balleessin amata meeqa guutuu ajjeefamaa jiranii yoo nuti gaafa waa'ee uummata keenyaa namoonni kun namoota bitaman takkiin immoo natti fakkaata ergaa qaban gizee uummanni dhukkaasni biyya biraatii jiraate kan ajandaan kun dhufu gizee hedduu ajandaa gootaa arrabsuutii fi ajandaan gandaan walis seenuu saniifuu nuti sagalee ta'uu uummata keenyaa waan achirra dhadhabneef bifa kooflaatii fi bifa bu'aaraatiin achi keessatti waan uummata keenya dabarsuudhaaf kan kana goone ani kan kana godhe malee waan bira qabaanneeti miti. Egaa anis egaa haasawuma keessa taphumaaf akka jedhuuf san kaase akkuma jette dhugaadha. Yeroo baay'ee wantoonni sooshaal miidiyaa keessumaayyuu daqiiqaa muraasaaf akkas darban sunniin waan nama hawwatu yoo hin taane namni yeroo kanatti jiruun baay'ee rakkisaa taateerti namni taa'ee siin caqasus hin jiru. Waan gaariidha. Egaa saniin cimtaniitti deemuu qabdanii sa'aatii ammaa kana namni sooshaal miidiyaa irratti sa'a tokko sa'aatii daqiiqaa 45 taa'ee nama dhaggeeffachuuf haala rakkisaadha. San argachuuf immoo haala hawwataa ta'een ergaa keessan dabarfachuudhaaf egaa karaa sirriidha kan filattanii ammas jabaadhaa isiniin jenna. Egaa gama biraatiin immoo hawaasni keenya yeroo baay'ee akkuma duratti sii kaasee hedduun keenya sooshaal miidiyaawwan jiran keessaa irra caalatti kan fayyadamu feesbuukiidha malee sooshaal miidiyaawwan jiran kan biraa hedduu gaafa itti fayyadaman hin argamamu. Yeroo baay'ee Twitter campaigniin gaafa duulli tiwiitaraa gaafa jiraatu fa'aa tiwiitarii godhaafa jedhamee kadhatamaa wantoonni sooshaal miidiyaa irratti ergaa waliif dabarsan hedduun osoo jiru hawaasni keenya garuu waan ittiin fayyadamneef jecha wantoota sooshaal miidiyaa irraa argachuu dandeenye dhabneerra jedhee yaada. Itti fayyadama hawaasa keenyaa akkamitti ilaalta? Tiiktookis ta'uu danda'a. Sooshaal miidiyaa biraa hawaasni keenya itti fayyadamiinsi isaa hangamii gahaadha jettee yaaddaa laata? Fakkeenyaaf gama tiiktookii irratti namoonni hedduun bifa arrabsootiin ni jira siin jee bifa uummataa isaa sagalee ta'uu bifa aadaa isaanii guddisuu bifa aartii Oromoo guddisuudhaan itti fayyadamaa jiran gama tiiktookii. Feesbuuka illee fayyadamuu jiran garuu kan hin fayyadamne tiwiitarii. Tiwiitariin immoo uummata keenyaaf bu'aa guddaa qaba. Namoonni hedduun karaa salphaatiin sagalee uummata isaatiif ta'uu kan danda'u tokkoffaa Tiwutara irratti. Tiwutara immoo Oromoon dilas maraa hin fayyadamtu. Gizee hedduu rakkoolee uummata keenyaa kana tweet godhaa jaanii miidiyaan hedduun ni himaa, ni maxxanfamaa, garuu namoonni hedduun waan hin fayyadamneef Tiwutara irratti namni dilas mara fayyadamu hin jiru. Karaa Tiktookii garuu namoonni hedduun ni fayyadama. Tiktookii akkuma Tiktookii fayyadamanitti silaa gama Tiwutaraatillee gaafa rakkoolee uummata keenyaa ibsinu irratti hirmaatan natti tola asumaan. Egaa hedduu galatoome, Maakii. Egaa wanti walitti dhufneefis inni guddaan kan sababa nu ta'e, egaa torban dabarsine keessa wal dorgommii Tiiktookii irratti adeemsifame irratti egaa mo'achuu kan keetiin kan ka'e namoonni hedduun si beeku, namoonni hedduun haa ta'uti garuu irra caalatti egaa onni nama keessaa kan galte sababa sanii waan ta'eef, egaa nutis immoo sagantaa kanarratti kan si affeerre namoota akka kan kee jalaa dhufaa jiran, guguddachaa jiran immoo haaluma dandeenyeen OMNs sagantaa dubartootaa waan qabuuf, egaa saniifis asitti kan si affeerre, dubartoota biraatiifis fakkeenya ta'uu malta waan jennee yaannee fi egaa mee dorgommii sanitti immoo haa deebinu. Jechoonni Tiiktook irratti fayyadaman hedduun hin jiranii. Leenca gaafa jedhamu dhageenyaa, flowerii naa kennaafaa gaafa jettan dhageenyaa, tap tap godhaafaa gaafa jettan dhageenya. Waan ta'eef ati na caalaa keessa jirta waan ta'eef, mee hiikaa maal qabamee leenci maal inni? Ati hedduminaan irra beekta waan ta'eef, mee keessa waan jiru san mee nu ibsi. Okay. Leenca jechuun gaa bineensa fiigu sani, garuu bineensi suni maallaqaan bitama. Fakkeenyaaf doolaara 350n bitaniiti kan nama jaalataniif akka giftitti siif kennanii, garuu maallaqni si bira gahu 350 osoo hin ta'in 130, 150 akkana seena si bira. Floweriin immoo uumaa jettu sunis maallaqa hin qabdu, garuu akkuma bifa jaalalaatiin tap tapiinis bifa jaalalaatiin tap tap si godhan. Achi biratti namoota hedduu akka tap tap nama miiliyoona fa'aa kasii godhu jira, 200,000, 300,000. Tiktookiin accountiin kan kee akka si jalaa hin cufamnee fi tap tapiin kan fayyadu. Tap tapiin lammaffaa accountiin kan kee live yoo jirtu namoota hedduu bira akka ga'uuf kan si fayyadu. Wal dorgommii dheengaddaa kan ture saniin egaa ati akka mo'atteedha kan dhageenye. Namoonni hedduunis akka jedhaa jiranitti Maakiin umurii kanaan miiliyoonara taatee sin jedhan. Dhugaadha moo akkam laata? Lakki, miiliyoonara hin taane lakki. Dorgommii dheengaddaa irraa meeqa argatte? Homaan jiru xiqqishaa. Umuriin dubartiitii fi mindaan dubartiin gaafatamu jettu. Hin gaafatamu, jaaltiyye. Haa ta'u egaa namoonni hedduun miiliyoonara taateedhanii haasaa waan turaniif, egaa ifuma akka nuu ta'uu fi yoo ati ibsuun barbaanne rakkoo hin qabu. Haa ta'uti garuu akkuma waliigalaatti egaa Tiiktookii irratti bashannanaaf qofa osoo hin taane galiinis irraa argamuu hin danda'a jechuudha. Ee, galiinis irraa argamuu ni danda'a. Fakkeenyaaf gamei kuni akka galii osoo hin ta'in akka jaalalaa fi si jaalataniif hojii ati hojjetteen. Wanni kun nama hundaaf wanna godhamu miti. Wanna hojii keetiin hojii boonsaa yoo hojjette jaalala namaatiin, fakkeenyaaf an si jaaladhe giftii akkuma siif kennuu sanitti, garuu hojii businessa irratti argattu hedduu jira. Beeksisa mana nyaataa fa'aa, hoteela fa'aa beeksisuudhaan, uffata aadaa beeksisuudhaan, iddoo bashannanaa beeksisuudhaan namootni hedduun akkasitti gabii irraa argachuu ni danda'a. Tiiktookiinoo fakkeenyaaf hordoftoota baay'ee argachuu irraan kan ka'e yookaan immoo wanti ati dabarsite sun view guddaa yookaan immoo hedduminaan yoo ilaalame yoo akka Yuutuubii kana namaan kafalaa Tiiktookiin? Hin kafalu. Viidiyoo hojjettu yoo namni miiliyoona 3s miiliyoona 5s ilaalu hin kafalu. Egaa hedduu galatoomi. Egaa gama biraatiin immoo jiruu baqaa keessa jirtaa. Egaa gara biyya sadaffaa deemuudhaaf kan carraa kan kee yaalaa jirtaa. Saniinis Rabbi siif haa milkeessu jenna. Egaa amma gama Tiiktookii kanaan beekamtee jirtaa. Namoonni hedduun si beekanii jiranii. Beekamtii kana immoo gara bu'aa tokkootti buusuu qabda jedhee waan yaaduu fi atis waan yaadde qaba waan ta'eef, gara fuulduraatti Maakii eessatti eegnaa? Beekamtii kan akkamitti itti fayyadamuuf taataa? Uummata kan keetiifis ta'ee, ofiifis ta'ee, maatii kan keetiif akkamitti itti fayyadamuu yaaddee jirta? Amaanaa sabni kiyya narra kaayetu jira. Gama TikTokiinis gama Facebookaatiinis amaanaa kiyya, amaanaa saba kiyya qofa osoo hin ta'in amaanaa gootolee kiyyaatis nin bahadha. Uummata kiyyaaf kana caala sagalee nin ta'aa fi hanqan lubbuun jirutti uummata kiyyaaf jiruu kiyyarra uummata kiyya baay'een jaalladha. Keessaafuu Oromoo, ani Oromoo bifa alaabaatiin jaalladha. Akka alaabaatti, qixa alaabaattiin jaalladha. Kana caala uummata kiyyaaf waan biyya baqaa keessa jiruuf malee silaa biyyoota biraa carraa harkadhee barnoota gahaa baradhee uummata kiyya kana caalan tajaajiluu barbaada. Egaa ammas yeroo qabda. Egaa umuriin kan keessa irruma jirta waan ta'eefis ammas egaa Rabbiin bakka ati yaaddeen siin haa ga'u. Gama biraatiin immoo osoo hin kaasin akka hin dabarre kan barbaadu maa inni yeroo baay'ee social media yookaan immoo marsaalee hawaasaa kanneen namoonni akka keessaan kana waan gaariidhaaf itti fayyadaman, sabas fayyadaman, ufis fayyadan akkuma jiranitti ta'e, namoonni tokko tokko immoo waan negative ta'eef, waan badaa, waan jiruu namaa balleessu, waan saba xureessu, waan sabaaf saba walitti buusu, waan hin taaneef gaafa fayyadamu illee hin argina. Namoota waan akkasii hojjetaniif, oduu sobaa waan hin jirre walitti fidanii walitti qindeessanii gaafa qilleensa irra baasanii hin argina. Wanti sobaa isaan dubbatan sun immoo jiruu nama dhuunfaa sanii jeequu bira darbee, maatii jeequu bira darbee, akka sabaatitti illee dhiibbaa gaafa inni fidutu jira. Egaa namoonni akkasii social media akka keessan waan gaariidhaaf itti fayyadamtan hin jira. Namoonni biroo immoo akkuma jedhe waan badaadhaaf kan itti fayyadaman hin jirani. Namoota kanaafuu dhaamsa qabdaa laata? Dhaamsa ni qaba. Namootni nama arrabsan bika guddaa hin gahanii. Namootni nama walitti buusanis bika guddaa hin gahanii. Namni bika guddaa gahuu danda'u namoota waan nagayaa hojjetee, sabaaf waan nagayaa yaadee, saba isaa jaalatee, aadaa isaa baree, safuu isaa baree. Saniifuu wanni isin hojjettan waan gaarii akka hojjettan, waan nagayaa waa hedduu jira TikTokii irratti wanni hojjetamu. Nama arrabsuun faayidaa hin qabu, nama walitti buusuun faayidaa hin qabu, faayidaa isin irraa argattan ni jira jee waan hin yaadneef, dhiifama waliinii, kabaja waliinii ummata keessaniif, ummata keessanii gad deebi'aa, ummata keessan tajaajilaa. Ummata keessanii kan dhumaa jiru, kan beelaan dhumaa jiru, kan qawweedhaan waadamaa jiru irratti qumaara hin taphatinaa. If duuba deebi'aatu ummata keessan waliin ta'an jechuu barbaada. Galatoomna. Egaa Maakii, egaa gama biraatiin immoo yeroo baay'ee namoonni marsaalee hawaasaa irra jiran kunniin, keessumaayyuu amma jechuudha, si dabalatee Maskii fa'aa kaasuu hin dandeenya. Namoonni hedduun hin jirani, Raachuullee kaasuu hin dandeenya. Akkasuma namoota biraallee maqaa tuquu hin dandeenya. Egaa hedduun keessan keessumaayyuu afaan Oromootiin egaa TikTokiis ta'ee YouTubeis Facebookii irratti viidiyoon gad lakkiftan hundi isaanii afaan Oromooti, eenyummaa Oromooti kan calaqqistanii. Egaa social mediaan yeroo ammaa kana dhaloonni qubeetti fayyadamaa jiru kuni aadaan Oromoo, eenyummaan Oromoo, afaan Oromoo akka guddatu gama gochuutiin faayidaa inni buuse jiraa? Yookaan immoo faayidaa akkamii qaba? Faayidaan inni buuse ni jira. Ani amma TikTokii giseen hojjedhu, fakkeenyaaf wallee afaan Oromoo yoo kan artistoonni keenya kan baasan ta'e gabaabsinee irratti hojjenna. Walleen sun namoota hedduu bira ni ga'a. Namoonni hedduun gisee dhaggeeffatan, namoonni afaan Oromoo dhaga'uu hin barbaanne yookiin baruu hin barbaanne hundinuu ni dhaggeeffatanii afaan keenya ni guddisna. Ani amma afaan keenya guddisuudhaaf gisee hedduu wallee afaan Oromootiin hojjedha. Waan afaan Oromoo ta'e qofan guddisuu barbaada. Saniifuu ni fayyada. Hundi keessanuu namni Oromoo taatan aadaa keessanii fi afaan keessan akka guddistan asumaan isiniif dabarsa. Galatoomna. Egaa akka sagalee qabdus hin dhageenye, egaa weelluus hin dandeette taanaan mee takka nuu jabaa jedhe. Walliin danda'a. Eessaatti? Raasii danda'a walli. Takka nuu jedhi. Dhugaa walliin danda'u. Jalaan si qabaan. Raachuu yoo dhageenatti oola waan ta'eef dhiisaafu. Shugguxii Oromooti. Shugguxii Oromoo jettanii maqaa naa baaftan. An shugguxii qafoo ta'ee taa'uu hin danda'u, na dhukaaftan malee isiniin jette. Garmaamu tola. Namni eega shugguxii qabatee booda garmaama. Gaafa 26 beellama qabachuun keessan ni yaadama. Egaa boru galgala jechuudha. Halkan dheeratus bariin hin oolu. Gabroomsataan ni kufa. Hin boohin saba koo. Tole, hayyee, si dhukaafnaa jechuudhaan Oromoon bahaa dhihaa, kaabaa kibbaa bahee haala adda addaatiin dabaaluu irratti argama. Garmaamu tola. Garmaamu tola foon haadha koo. Yoo kan na dhukaaftan taate ammoo lafeerra malee lafa nan buusinaa isiniin jette. Hayyegaa egaa fedhii kan kee hin taane sin dhibu. Hayyegaa egaa ani dhimmi itti walitti dhufneefis waanuma marsaalee hawaasaa kanneen irraa haa dubbannuuf egaa kan jedhuudhaani jiruu baqaa.